ne garamte hayu ne jaramte om tu simbukisu o emene ijab gurahwa sakenya o emen senan de garamte hayu ne jaramte om tu simbukisu o emene undenke jabada dino witifatu ya lufsi uguru wankamno nitirmana o emene ijab gurahwa sakenya director o emene de pacific opposition elita itan sudan gabasni malaka gali gale fakasmas bai bai barakum lama afu raja ke setti korewan tumso emene de melbourne gabasni diata itan sudan haso gababa ke sumota kabajamoti nigodama achibodes sagantan gumacha tifufa akasumas panel discussion inde nikamna copy mari gafif debe chuda sagantan bashanana asnijira hagar wasanta kenyati no wale turana ferra kenyecha jalkabalati haso banisa akalugoranif kanana feru kabajamo oboshangale ali director women de pacific hamle nakana simatan kabaja singafa akan wantan orama baga ayana kabada omn bara sadafara nagan walid ibn isinja yaro len abana gafa kana kana abana mana kaisa gabbo len jabati hatao male mo nanni uqa sabaka hadwati sabafi tikabo dirkama bahum abanti ni fu omn dar kitu kana basiti gumata kapsoti bolgeng baga nagan tan jara debe दूर से आदे नजात हमजा ट्रेजर ओ एम एन योहान वरिकत ओ एम एन बगर नगे आर्टिस्टें जा हरा डेरा दुफते नजात दुबरती ओ एम एन तजाजिला जरंग के इसा थक्का ओदा बुंदा कर दी दुबरतो तेह दुबर बान और रख सी थी सी हुंदा को मगा हवा से खैजी दुबर गमते आया नहर मोलिंग का बज्जन सिंजा ayan kana kan midex ru hawa sa kain mali buang kain kanam ta ko ti mit aben hawa sa kain nya aben sa ba kain nya tana ko ti ne hado ti sa ba kain nya lala sa ba kain nya wan len sa ra ta dunya ta ge sa ju aka jira ta ta fi da go ra jira kai sa tu du bar to ni kain ni bara sa den magala ta ne ta baja ayan ka baja wa men ni go ne onni sa ni he tu बुद्धा हरी गुमा चुका बसोन थे ज्ञात यरो सानी गुबनी ज्ञात हरी सानी बासनी इंदई सनी अय्यान मुनक तलवान हेतु चरा बुद्धा को रनी गुबर तो थे वली गलत गुत कक्कना गलत हो पता नहीं तीरा चिंता करने मो दीर्थ इस गाव का रिहुले नु पुसनी उले सानी सुमा पर नुमा में नंका बुदू गाव का रिहुले अर्जो वनी अर्जुन मान सानी खान मत बर्तो दरनी थी फैयादा लिर्थिनिस ulani samme nyang kam dubaba gari ulani namar rabus nawa ka tanti dibaka tida bani ti so ulani so da nu ma ulani sa dira tu pakai nyam denna e warren bare da bare ayana kanara ti bifatta ta tin ko da bu ma cham ka ka sun barbada city of yara hetu kala to ma denna hawa sa kai nas faya denna ni ayan to le sketch girti gara city gar gar sa gudda tu ka da mai faya ta yanna na ayat वर्रेन बरे दबरे गुमा था हरी गुमा चनी मगार तो बर्बादा आकमा तर्तीबा आर रागजा जरूरती दुबिसा अफोशा ददा अफोशा दिले जिगा जिम्मा कायो वेलफेयर एसोसिएशन कायो वुमेन्स ग्रुप ओदा बुल्तुम ओरमा वुमेन्स ग्रुप इन सिटी ऑफ यारा एसोसिएशन ऑफ ओरमा वुमेन इन कॉलिंगवुड ओरमा वुमेन एसोसिएशन इन विक्टोरिया ओरमा वुमेन्स ग्रुप इन विंडम वैली ओरमा कायो ग्रुप ओरमो कॉफी ग्रुप मुर्नीनी अय्या दांती बरू वर्रेन मकासिर राधा मुखाना योन दगत दीफा मनावरा मामाल कुवा वजत नमजल वागलु मंतिता गरु वकान का मुखाना वर्रेन मो का दुफान वर्गार हे दुजरा अबल अबल ये चुन जवाद दुबरती कीर्ति वांखे निज चुदान अय्या न हरकन नि लगम तताफी गुद्दा गरुडा मरीन कदददा गरुडा वल हिद वल वल बच्ची सुदा फि दिरका मददा पुरतनी हद दुबरगार
dubartii dhiirtii hundi keessattuu galata guddaa qabdanii ijoollee fooleen tarii waan kana geessisanii kan guyyaa irraa tanaallee keessattuu daandii boruu dirqama guddaa fudhatanii waan nyaataa fi dhugaatii gaggeessaa jiranii irra deebi'ee galatoomaa guddaan jaa. Suuraa itti hafaa bara dabree gumaata hedduu nu bade waan garaartiitiin gammadaa aadam waan ammaa si mul'atu cinaa isaan nu bade yeroo hedduus nu gargaara gammadaa fayyaa ta'e. Maayii irratti koree OMN kan Paasifiik waggaa sadii waliin dalaguun jirra. Koree warra waliin waggaa sadeen dalayne fayyaa ta'a galatoomaan jechuun ni barbaada. Arra nuti akka harree fuudhe qabbantii yoo duroo itallee waan qaamaan oomishfannu qabna yoo oomishillee jiraate waan manaa fi qaama keenyallee oomishfannu qabna. Lammii teenya warra biyya jiru immoo warra oomishaa fi qabbanisanillee uumama rabbiin badhaaseenillee har'aan tana mootummaan biyya san bulchaa jirtu itti qorqoodde jechuudha. Ijoollee daa'imman taphachuuf tana akkama ijoollee tanaa meeqaan mana hidhaa jira? Wantaman lakkaa'uu dandeenyu mirguma isaanii falmachuu irraa kan ka'an kan mana hidhaa keessatti qaamni irratti hedduu lakkaa'uu dandeenyu kan sammuun irratti kan achiiguu gabbee immoo rakkina adda addaa irra gahu hedduu lakkaa'uu dandeenyu kan kalee qotatee ilmaan isaa guddatu irra lafti isaa maqaa misoomaatiin saamamtee kadhatee karaa irra jiraata kana cufaatu nu yaachisa kanaaf OMN haala san cufa fiddigee waan baasuuf OMN qilleensa irra jiraatee oduu san barbaachisa jennee jala deemna. Gadaan amma gadaa sooshaal miidiyaan waan adda addaa addunyaa irratti baasaa jiru dur osoo intarneetiin hin dhufin yookaan sooshaal miidiyaan hin dhufin dura wanni akka gaazexaa, tiivii, reediyoo, telegiraafa to'annaa mootummaatii fi koorporeeshinii gurguddaa dhuunfaa isaanii jala jira. Yoonii fi yaadni ati ooftu yookaan warri qabsaa'ota warri mormitoota siyaasaa yaadni isaan oofan warreen gurguddoo humna gurguddoo sanii wajjin waan wal fudhatu hin taane wal faalleessu ta'e carraan sagaleen uummata cunqurfamoota qabsaa'otaatii fi mormitoota siyaasaa argamuudhaan hedduu dhiphoodha ture. Amma immoo gadaan san dabraa jira sooshaal miidiyaan nama cufaaf carraa bane warra akka keenya sagaleen uummata oromoo waggaa hanga tokko turan ture reediyoo maddashoo dabruu ture sagalee bilisummaa oromootii fi eegas reediyoo hawaasaa biyya alaa kana babbane malee sadarkaa amma jirru kanatti takka hanga eenyu kana cufa maal carraa teknooloojiin dhufte irraa teknooloojiin dhuguu dhuftu carraa babal'inaan fiddi. Meeshaalee sabquunnamtii keessaa kan qabsaa'anitti fayyadamaa turan guddaan reediyoo ture. Reediyoo tokkoon akka fakkeenyaa kaasuu barbaadu OMN wajjin haala wal fakkaatu. Reediyooleen uummata sagalee mormitootaa gaggeessaa turanii afurtamoota keessa kan eegale 1940s. Reediyoon dura babbaname keessa reediyoo Ispaaniya Indipeendantii yookaan ammoo reediyoo walabummaa Ispeen kan jiru. Reediyoon sun sababaan itti uumame filmaataa ture Ispeen keessa bara 1933tti. Garee Ripaabilikaanii fi Naashinaalistoota hedduu gareelee sanitti humna gurguddoo ture. Raashaan warri Ripaabilikii deeggarti warri Jarmanii fi Xaaliyaanii fi Biriitish ammoo warri Naashinaalistoota deeggaruu turan. Haala sanirraa kan ka'e maayii irratti lola hedduu deeme warri Naashinaalistoota Ripaabilikaan ugguu hindifatan jarri baqatanii Raashaa galaniiti achirraa dabarfachaa turan. Waggaa 36 eega dabre booda dhaabbate. Haan reediyoo Hagaanaati kan warra Juwishii 1941 eegale. Yeroo san mootummaa Biriitishii Palestaayin bulchuu ture. Seera uguramaa sabquunnamtii tokko baasanii turanii jarri san dura dhaabbachuudhaaf reediyoo san eegalan garuu gara dhumaa irratti guulolli biyya Arabaa Israa'eliitti ta'u ololaaf hedduutti fayyadamu. Reediyoon ammoo kaasuu barbaadu reediyoo Naamiibiyaati sagalee Naamiibiyaa kan jiru. Sagaleen Naamiibiyaa bara 1966 eegalte Taanzaaniyaa irra dabruu ture. Mootummaan Saawuz Afrikaa yeroo san Naamiibiyaa qabatanii bulchaa turanii akkuma amma wayyaaneen gootu kana bifa danda'anii reediyoo san ukkaamsuudhaaf tattaaffii isaan godhin hin turre. Itti milkooyne maayiirra maal godhan shariikaa takkaa ture Maarkoonii shariikaa Maarkoonii jedhamtu biyya Ingiland turte meeshaa yeroo sanitti teknooloojii cimtuu taate bitanii dhufanii reediyoo saniin ukkaamsuu yaalanii turanii sababtuu caasaa uummata keessaa qabaniin sagalee uummata callisiisuu hin dandeenye maayii irratti reediyoo san gara Luwaandaa biyya Angoolaatti dabarsaa ture. Yeroo san dadhaba maal godhan ololummaa akka wayyaaneen ooftu kan oofan hooggantoota qabsaa'ota isaanii bineensa ijoollee fakkaatu fakkeessanii gaazexaa fi magaazinii irra baasanii uummata sodaachisu ture. Saayikoolojikaal woorii ofuu ture. Maayii irratti hin taane Naamiibiyaa ni bilisoomte biyya bilisaa jirte jechuudha. Kan Oromoos kanarraa fagoo miti wayyaanee wanni isin goote hedduudha. Bara dabre shoorar keessituu jettee maqaatti baafte dhaaba keenyaas hooggantoota OMN's
biyya keessa waan deemu jirtu na caalaa quba qabdanii waan adda addaa deemaa jirtu. Kufaatiin isaanii fagoon deema. Guyyaa tokko kufaatiin isaanii akkuma jarasanii ta'a akkuma mootummaa apaartaayidii bilisummaan uummata keenyaatis fagoo jirtu garuu tattaaffii keessaa fi alaa hedduu barbaachiftuudha. Nama biyya dhaqee tokko waan ayime waa'ee jaarsa tokko isin kaasuu barbaada. Jaarsi nama waa'ee meeshaa kana laaluun se'am yeroo jarri mootummaan diishee caccabsuu turan ijoolleen isaa wayii harkaan dalaguu ba'eetti mee ijoollee gaarii iddoo keenya san naannoo tolchaa jaa tolchaniitu waliin qabsiisaniin se'am. Tiisiteen ganda keessaa ijaarsa dhagayanii abbaa baluu waan mootummaan sirna malee dhorkitee seera malee biyya teenya dabraa jiru laalte jennaan haayi akkamitti ilaala waan mootummaan ta'e kan gonnummaa mootummaan ta'e bahin kan dhorkamtu jirti jennaan eeganiin jarri. Keessaa dabra mootummaan nu dabarsaa meennaan jaarsi qaqqaruu ta'e fakkaata jara biyya ala jiru dabarsee jedhaniin se'am. Eessi jiran jennaan Awurooppaa Ameerikaa kan nuti danda'a jara bara dabre walgahii diyaasporaa dhufe san isaantu nu dabarsaa jedhaniin danda'ansi. Jannaan lakki isaanii miti isaan warra misoome deeggaru kanneen warra misoome dura dhaabbatu bala qabanii jannaan biyyoota akka jiran jirre lachuun jedhan jenna jannaan jarmoorra walgahii diyaasporaa dhufe san jara sadii argatanii tokko shan itti kajaaranii misooma jirre deeggaru maan goonee jedhan jenna. Lakki hin taatu jarri warra sanii si dhaga'u miti jannaan akkas taatu gaadeema mootummaa federaalaa nu himaati bikkuma jiranitti si nurraa cufani waan hanga ammaa biyya teenya seera malee dabarsan gibira nurraa guuraa jedhan jenna. Wanni nuyi kana kaasu barbaade maali? Jaarsi gowwoomeetti miti. Jaarsa ayilii qabu. Yaa majaraa jalaa bahuuf tooftaa san baafate. Gumaanni nuti godhaa jirru gumaanni Oromoon biyya alaa godhaa jirtu lafa bu'aan jiru lafee wayyaan irra bu'ee lafee isaanii dalbalchaa jiraata. Kanaaf yeroo 20 ol OMN cuqqaalanii cuqqaamsu yaalanii itti simil ta'an jara keenya wanni godhaa jirru mootummaan falmaa jedhamu. Akka laafutti bilaalu horiin keenya kaasii baafu haa xiqqaatu malee mootummaa biyya qabduun falmaa jiru. Falmaan keenya itti fufti abdiin kutannu haga dhumaatti itti fufna latooma fayyaataa waan dhabe sagantaalee waliin xumura. Gara maayiitti immoo gaafii fi deebisaas ni qabna sagantaatti aanu tarraa galatooma guyyaa gaarii. Oromoo kanaan dura walirraanfatee ture mataa walitti fidee akka quba wal qabaatu godhe akkuma obbo Jawaar jedhe gaafa haasawanni qophii baniisaa irratti godhe qilleensa Oromiyaa bilisoomsine jedhe. Oromiyaa addunyaan bareecheen beekin miidiyaan kun eega dhaabbatee wanna guyya guyyaan Oromiyaa keessatti raawwataa jiru akka addunyaan quba qabaattu godhe keessumatti gama mirga sarbuutiin kan gocha wayyaaneen uummata keenya irratti raawwataa jirtu yeroo adda addaa gabaasuudhaan akka Oromoon biyya alaa jiru quba qabaatu akkasumas akka addunyaan quba qabaatu godhee ture. Kanaafuu waa'ee miidiyaa kana isin na caala waan beektaniif keessa deebi'ee dubbachuu hin barbaadu. Ittaan suudhaan gabaasa bara 2017 gabaasa maallaqaa laalchisee galii galeef baasii bahe kan nu dhiyeessu obbo Abdul Fattaa Wadaa yookaan Abdul Yusuf gara waltajjiitti naffeera. Waliin asitti dhiyaatee maallaqni isin gumaachitan horiin isin baaftan kan OMN ni dhaabbatanii baaftan eessatti ta'uu ta'ane maalirra akka jiru kana ibsuudhaa fi. Akkuma beekamu magaalaa kana keessatti akka guyyaa 3ffaatiif gumaacha OMN'tiif wal geenye gabaasaan ani irratti xiyyeeffadhu kan bara 2016 tokkoffaa kan waan gurgurame irraa tikeeta galma seenuudhaaf gurgurame walii gala 20 bajaa fi diida bishaanii maallaqni gargaarsaaf kenname dooneeshinii karaa parzii irraa dhufe 1,500 kan Birisbaan irraa argame bara deeggarte bara haali bara 2015 bara 2015 fi 2016 argaa jirtanii caalbaasiin. Niwuziilaandii irraa kan argame 7,537 caalbaasiin gurgurame 8,850 warri yeroo adda addaatti karaa intarneetiinis ta'uu karaa miseensa ta'ee kafalaa jiru 1,965 walii gala bara dheeggaddaa wanni seenee 1,179
afurtamii afur saaltii torbaatan kuni maallaqa nu bira ga'e wanni beeku qabdan kan waltajjii irratti himamaa turee fi wanni maallaqni baankitti seenee nu harka ga'e garaagarummaa ni qaba. San ibsuudhaaf ofiisa dhuftanii diteeyilii eenyu faadhaarra ni qabanna horii ta'e eenyu faa hafe kana baruun ni danda'ama. Saniifuu wanni dhaabbatuu qabdan 1,794 maallaqa seene waan bahee jira. Bahii adda addaatu bahaa. OMN biiroo manisootaa jirtuuf siduudhaan kan dabre 68,472 jarri kun ittiin hojjetu tan miidiyaa ittiin dalaganii qilleensa irrattiin oolchaniif meeshaan tun hundinuu qabeenya keessani. Kaliqiitii miti meeshaan asirra gartan tun hundinuu qabeenya OMNiiti. Waan horii keessaan bitame horii keessaniin bitame 5,896. Dhaadheessaa meeshaalee waan dhaadheessaa adda addaatiif 885,665 akkasuma istiidiyoo ta'e istiidiyoo OMN Meelboorn keessaa qabuuf biraa akka falamaa waliigala bahiin saniif bahe 1,852,884 maallaqni amma akkaawuntii OMN kan Meelboorn keessa jiru 25,292,334 bal'inaan wanni jilmaanatti keenye tokko tokkoon adda bu'ee maalummaasaa namni baruu barbaade namuu ni danda'a oofiisaas dhufee laaluu danda'a. Warra nu kenne hundaa'u maqaa isaanii liistii jaarmiyoota afuushaalee osoo hin ta'in nama hundaa barbaadan qabna. Saniifuu wanni keessan badaan jiru rabbii wajjin waan isin gumaaffattaniif ittiin oolchaa jira jechuudha dubbachuu dandeenya. Galatooma. Ittaan suudaan namni gara waltajjiitti dhufe haasawaa bal'aa waa'ee OMNis ta'e gabaasa bal'aa kan nuuf godhu kabajamtuu aadde Najaat Hamzaa itti gaafatamtu qabduu maallaqaa OMN waliigalaa jechuudha kan boordii Minnesota. Isheen dhuftee waa'ee gabaasa jiru nu dhiyeessitii kabajaan akka gara waltajjiitti naaf simattan hamlee nan isin gaafadha. Galatooma. Hunda keessanuu dhufee arguu kiyyaaf hedduu gammachuun qabaa. Bakka jirtanitti anaaf ilmaan Oromoo kan waaqeffataa, kan Islaamaa, kan Kiristaanaa, kan Mofeeti yoo ta'ii hanga dhiinni Oromoo ta'etti hundi keessanuu nama kiyyaa ambilaatu siyoo. Diinagdee keessan fi Oromoota akka keessanii addunyaa guutuurraa gargaarsa OMN gumaachitan hundi irratti wal gahaa ulfina guddaadha. Ulfina kana akka hundi keenya walqixa waliin baadhannuu fi isin dura jedhee haala nuti amma irra jirru karaa irra dabaraas geenye fi karaa nuti deemaa jirraa waan jirurraa wama lamaa sadii isinitti ni barbaada. Akka nama biratti kan haava faansii pirezenteeshin argitee dugda duuba kana waan diitee namis haasa'uu ni danda'a. San caalaa garuu haalli amma nuti irra jirru faayinaanshalii haala gaariidha gumaacha ilmaan Oromootiin. OMN gaafa dura dhaabbatu dhuguma rabbitti osoo isin quban qabaatiin nuti ulaa dugda duubatiin hojjechaa turre. Har'a san hundarra kunnee as geenyee jirra. Kun ammoo jabina Johaar Mahammad hiyya or ummatoota dadhabaa jiran qofa osoo hin taane kan hunda keenyatti wal qixatte jechuudha. Waa'ee maallaqni yeroo hedduu hawaasa adda addaa keessa asis ta'ee bakka biratti dhiiraan walitti qabamu kun akkamitti isin bira gaha eenyutu tiisa haala kamiin tiisamaa waan jiru gaafiin yeroo yeroo lafaa haati. Isaan jechuudhaaf amma chaaptara 75tu jira addunyaa guutuu gubbaa. Chaaptarii 75 daareetli baankii akaawuntii OMN tti dhiiraa guuran ol erganii ana biratti jechuudha guyyaa 2-3 akkuma guyyaa isaan erganitti ilaalee oguun akaawuntii keessa dhiiraan sun bu'uu arge risiita fi waraqaa galataa chaaptara ergisaniif gaddeebisee ergaa jechuudha. Kan kana booluuf kabajaa
dadda bifi wanni ummanni of qabe of ra dabre go san gala to fa chu qofo son tane transparency fi wanni go dama ju kun wan seran gagge fa mumale wan kashla be karara oliti kabamte gagge su kakkan tane mata kenya galme se na gubati akabaru abban barbadi barbade argu dandayu Hanani, Nira Walitis Sabamu, Mubiraga, Namitokotoko Tabafi, Johar Mamadunira Walitika, Itinu Fatu Borsan in the Kavate, Musanidani, Isaviram Gayu, Navira Lengayu, Nira Nababure, County Tigala, Titi Sharian Zaira, at the Wana. Sambodo, Ogwa County, Hesarufe, Gali Kabunusan. Hojjatoota keenya idil addunyaa gubbaa jiraniif kan kafalamu kafalamee waan barbaachisan erga irraa baafnee booda kun qabeenya wammentee ta'a jechuun pirojektiilee adda addaa hara isa fooyyessuu waan adda addaa irratti ittiin qophoonna. So aradda irraa wal komachuu irraa dhaqaa laalaa qabeenya keessa jira maalitti bahaa haala kamirra jira hundi keessanii mirga wal qixas aksasni keessanis wal qixaa jechuudha. Achirratti waan wanni isin argitan isinitti hin tolle dhufnee wal gaafannaa jechuudha. Akkasuma kan hafe wanni nuti gaggeessu jiru kuni miidiyaa hawaasaati. Miidiyaan hawaasaa garee tokkooti miti, hiriyaa miti, kan nama tokko qofaati miti, karaa kamuu kootu, kan saba Oromooti fi dantaa saba Oromoo mul'isu carraa bituu beekamu. Wanni biraatis wanni jara sararuu barbaadu miidiyaan meeshaa diina itti lollee qabsoo itti as dhiyeeffannu malee kan irratti walitti as garagalchinee waliin of gabaabsinu akka hin taane pilis adda dhaabara. Kan biraa kan hafe ani akka dubartii Oromootti ba'aa akkanaa kana nuti baadhachuu hin feenu mul'achuus hin feenu kursii teessaniis hin feenu wanni nuti feenu. Akka hundi keessanuu harka godhagaa harkaan qofa jechuudha. That's the only. Abbuma feetanitti haraadha. Gamasuma haa ta'u walittiin harinaadha miti wanni isin hin jechaa baane. Yeroo hedduu hogguu dubartoota obboleeyyan kiyya wanni qalbii nu cabsu dubartiin Oromoo yoon qabsoo Oromoodhaa seentii janiiti akka toopikitti jarri keenya kuni dibeet godha. Nuti yoom isin jalaa hafnee isintu nu jalaa jiisa malee jennee. Yaada hamis qabaadha hafeetan biras dhaabbadha hafeetan biraas hafaadha garuu dhugaan jirtu kan Oromoo takkaafi takka qofa biyya hin qabnuufi as jirra biyya hin qabnuufi namummaa hin qabnu gabrummarra waan jirtuufi biyya kee gattee alagaa keessa jirtaa hanga san kan hubanne jiraanu keessa hin jiru miti dhiisaa waan danda'e keessaa haasottan kanas alaabas hafeete martifadhu akka marqatti yoo barbaade. Bilisummaa lolii hundinuu kiyya akkasitti walaabeenu dubartoonni Oromoo dhaamsii kiyya garuu yeroo yeroo as dhihaadhaa taa'a kursii kana isaanis hin kafanne akka keessaniitu walumaan qabna. Eenyu maatii miti asii kaataa isin hin dhoorganii dubartiin gizee waadaleetu nuti waa suphuuf waadaleenya waan cabee. Diriirsuuf waadaleenna waan kan dhukkubsate fayyisuufi carraa'ina malee kafayyaa jiru dhukkubsinu kafayyaa jiru keessa dhukkubsuuf hin yaalina kan dhukkube fayyisaadha ergaan kiyya kana. Yoo akkas taate qabsoon akkanatti mataa isinitti marte tuni hurree nuti isinirraa marraamee yeroo yeroo dubartoota keenyas dhagayaadha. Yoo dhageessan waa malee asiin tatteessan silaa nu dhageessanii asuun dhufnu durmaanu. Akkasii isinirraa hin gabaabsaa dubartiin Oromoodhaa waan hedduu dubartiin Oromoo qabsootudha, haadha, obsituudha, waa sibbiti, waa hunda nuti. Amma kan alaabarootu kunis kan organizeeshinaa kan gaggeessu, kan gaggeessu, kan gaggeessu, kan biyya bulchu hundi haadha manaa manaa qabu moo hin qabu. Ni qabaa miti paawara keessan hin irraanfatinaa qajeelchuu dandeenya uummata kana.
So akasi ni sininja gamba kiyan yo gafin bote kusini banamte wae malaka anga anavira pikuwa kamuti wanji rufi hala kani raka juro sini tihi muda kopi da hamayi odiga machisa isini fide rufe Minneapolis ra aka OMN mana mata isa kofobi sadi almost close barajuru so domita kati is our signature day and shaniti opening kamna inshallah ya rabbi ngorgare mana mata khenya the headquarters akasiti so status reporting tikamna khana khambira mo why media wani walin kamnu hunti khenya khana hubada gare asi gare acheoni janin jur wani kapso oromo tif gargara hunti wan kenya hunta walita birata apana hunti yon gargara iti fayyadam malik jennan khayon kenya mal managal bilisun mawajin umata kenya khakunda gabru manta abdikhan wati fisu wante he khamu de gara hunte bira masanu ingirtu nukaisa masanu ingirtu hunti kenya wana matoko galatoma isinagu yabta machun kaba boterra gafi de bisa tujra so senira tu an fetan na gafa chuda fam open and thank you very much haye ke suma zakenya kabajemo adeneja tamza amas maka oromia media network dame melbourne arade be budda galate fachu barbada hamle chimame haye galatoma egata sudan saganta gudda baye yokan sababan uta yana kan harra kabajnu tokko media kana wan kamun gargaru media kana harka kesani abdani media kana tumsun jajjabesun isinira jiretuda media jaf burra kesan tae wogotan arfan darbanif sin tajajilatun ammas media kun akka hojisa bifa haqaqabesan akasumas hoji wona ma hojata jiru tale foyesi akane tufufuf gargar kesan murtesa wantef saganta gumacha egaluf demna saganta kenya egaludaf deka murasat no hafa kanagage suraf obo kumala garwata jitana fera obo kumala ontana fere fi mutanno qabanarra ummata kana sana cala beka mema jittat magena ga ummata melbourne ka beftu arja ummata gari ummata wanje de bakkango ummata naman kanye sine ummata gota ummata kesume sube ummata kayot aman ummata takuma kabu arasa kuma kalesa oemen nibra da batani oemen nibra da banne dina mata ka chapsino abdi gudda kamna kanafuga oromo melbourne kesat argamu ke ya fazdina chu ke heddu gamada ero heddu na gamma chesani adunya biya bena yule nu bona akuma barame arjum ke san ittifufa amma kajiran warri grupidan harjum ta yojratan akuma mandura jachuda ijasata dadda tu jira ijasata dadda sanif dura dursa kenina kanimo akadu fatur gumachu barbadan garana fi garana tustani kanu dandesani chimboda makana tintani akas tifu na chuda baga wala garre oemle baga wanu titaman gute dabale asinugay afan rumotin jalkabani afan amara let bakani orabesi ol afan bekun yoti dubatan goya jedani wanni barbadaw harkasini za barbada hamile war arjomanif hamile oromo coffee group broad mido dollar ibasadet harkana dafi dandi boru kumalama eo bokumala gabasa african kaba walda dubarto oromo city of yara calling good qarshi kumato itan sudan afoshan hararge gumacha kamnajadu meka gumachan wow asmudrat qabani bani jiru wow arshi kuma torba torba arshi kuma torba arshi kuma torba amle torba sakalla amle ninjuru city of yara women's group dollar kuma lama
Afasha Dikajima Kuma Furifi Ibajafi Shani Jona Badifa. Hey, Hamile! Hamile! Wow! Kunkandubata Mubi Walda Oda Bultum Afasha Oda Bultum Garshi Kuma Sad Deti Ibasha Bashan! Afasha Oda Bultum Impression. Afosha kaya arsi kuma kunaja. Arsi kuma kunaja. Kuma kunaja. It's a wonderful. Walda Windham Women's Group. Kuma to kofi impasagal. Kuma kota kenya jiraka. Mayada. Sagantang kuma chafun. Yerosa de pa chafu. Gura musati hawasi Melbourne. Gama gumacha gochutin hawasale duniya jiran hunda cala amalle senan sun ba kuma sanata kai gamtu amalen ke sanille tabbu gumacha ke sanin tabbu ne magana toma yab afosha dada dollara kuma tokko dollara kuma tokko amalen inji amalen afosha dada dollara kuma tokko south eastern women's group dollara ibashan go cabinets and master home renovation of Jamal Ayub Dollara Kumatoko. Chores family daycare Dollara Kumatoko. Atoko, Hamile. Galatoma is Ninjera, and I have never to Karkaraga. Let's go. Bye, Sinjala. Rabbi Kanachala, the Valesni Makanunjera, Galatikas and Mobilisumato, were Rena Kumfat Kumach were Badani, as Korenta Animana Urujuru. Sada Ame Afosha Kai Wars Group Ra, the King of Mustai Wanga to Abdi, Sanaboda, Sagatanga Tufa, Sada Ame Garwata Jims, Alto Paso Diato. Oposura Itafa Akuma Barame, Ani, Esagrani Barbara Toyana, in the Badasa Kanuka Bajeda, Isa Samina Nusamatu, Itifufa. Salaam Alaikum. Haya Kamultan, Hitu Galatoma, Oemini. Amata sadafa kamu juga for ya misa oh meni kalau jadi asyik tiar kumpul. Hendu kalau tuh mana sininja kesumati kesumal kan kena ada najat Hamzah walda dua tuhata kayaudan baga naja ufte sinjana asyik ti menjadi tiar kamu hendu hendu kalau tuh sinjana. Akasumati kopi stony kopi kena Pacific OMN hendu kalau tuh macara kena mukhamu kesaniti. Aku kerja asalnya tulbe, isinunda aku kanugode agal itu manija. Aku siti berakana wanya dogodu amanduro juari kufa. Hari ini tuhne aku siti ade najat Hamza. Aku nama dalati karat era kana dimte. Asiti mujudu tiar kamu siti. Walda dua bertota kayaoti hendu galatomi sinja. Hendu lugon siste galatomi. Ya, aku semati duga ada berajur turut ya karena tu alih pufne kaba jurnal hamil eh ini media kabur karena jadi besuk itu negar garaj itu nama na hendu galat semua esinne asyik tiar kampani degar sampai sani malakan thatu moral thatu asyik ti support guru pesani hendu galat semua esinja ayes kanawan. Sabni Oromo sabayar tudan tufatami. Sabni Oromo sabatella tab tudan tufatami. Beka sun Oromo misracho guota silida shera. Guoti kerom biya ke sabay. Guotum maso chaju biya ke satirubay. Guoto takana ke sa toko adde neju. Galato ne adde neju. Lava pako kare dhe nunami. Lama, aga alaf kesa ati darbatamu, ek gathe, jirenge wasti kana kesa sosochoe, oppo juar Muhammad, juru gutta kana hujjachu saati bille, lafan ni hinjirretti, isa galate fannayichu. Juru gutta hujjachai, rabbi sinar ebbus. Dan bibli summa kana ratti, media kana nuega adena juetka kana aburi lati. Itar se kenya na adina jati kope se boti chabili summa adina juas na abo dandesa
Lena Bachelor Day. Gotin Chabilizuma, Opofaisa, Alisa, why say an hour of Saboromo can do Yara to be existing? Adenajuf, Akadun Fatikana, Akeno Adayatu, Ayatune, it's Gavatan to Hawasa, Australia. In the Mafagan Nakomo, Kankenu, Oromia Emergency Fund, Jenny Maka, or Muma Tokuma, or Romani Jipata, or Jujal Kamedu, Kankena, Salamba, Wajira Women, Minneapolis, Kesadu, Kankenumo, or Buhamza Wario, Galatoma, Abe Nadua Kafuratu, Kuni Wajira Kesari, Vikanagana, Taitu. Thank you. Umarati, amsa te konken. Wati koto konguma chani si. Wata koka na ubolesa korja barsera. Ya ubolota. Akka oromu matu ala barbar. Akka oromu matu aliti devine hawasa oromu haija. Gargar pachane di na karasura na apachu indande. Akka oromu mari niruma. Hawasa ke inji jame sine akka oromu tokini jarrutanan. Sabiti poni jaram la farradu ballesi hay jaram no akoro mumma kore jamaato ko umne akoro mumma tawasa karatte lumwa galatoma ulfada oyna sena de garamte hayu ne jaramte omtu simbukisu